Koofayyoofanii zamzama achi dhugee dhukkuma wannee koofayyoofanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jalatamtoota chaanalaa Isaaq Ibrahim nageenyi kiyyaa kan jalalaa fi kan kabajaa bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jedhaa. Baga deebinee wal agarree arralee viidiyoo bareedduu miidhagduu takka isiniif qabadhee dhiyaadhee jira jechuudha. Viidiyoo har'aa keessatti wanni isinitti argisiisu maal inni suuraa keessan yookiin suuraa nama biraa suuraa barbaadan haala Lightroom fi editingii isaa miidhagsuun itti dandeessan isinitti argisiisa jechuudha. Akkuma viidiyoo calqaba seensa irratti argitan san jechuudha. Haala saniin haala miidhagaa ta'een akkamitti akka hojjechuun danda'amu suuraalee bilbila keessanii miidhagsuun editingii backgroundii isaa jijjiiruun settingii isaa edit gochuun haala miidhagaa ta'e isa calqabaarraa isa biraatti kalarii isaa haala itti jijjiiruu ni dandeenyu isinitti argisiisa. Calqaba viidiyoo tana laayikiidhaan eegala. Namoonni chaanala kiyyaa haaraa taatan yoo jiraattan subscribe gochuun jajjabeessuun maatiin naaf ta'a isiniin jedha. Amma kallattumaan gara barnootaatti isin dabarsaa hanga dhumaan hordofaa isiniin jedha. Appilikeeshinii amma isin argisu appilikeeshinii lama Play Store irra yookiin immoo description box keessa linkii appilikeeshiniiwwan kanaa isiniif kaaya directly gara Play Store isin fudhata jechuudha. Description box keessa yoo ilaaltan garuu anammaaf Play Store keessa seeneeti akkamitti akka download godhachuun appilikeeshiniiwwan kanneen itti fayyadamnu isinitti argisiisa jechuudha. Kanaaf jalqaba Lightroom kan jedhamu appilikeeshinii Lightroom jedhamu buufattan jechuudha. Kunuukaa Lightroomiin kana fakkaata. Akkuma as biratti argaa jirtan Lightroom photo and video editor jedha. Isa kana anamma download godhee jira isin ni bantanii. Appilikeeshiniin inni biraa search godhee isinitti argisiisa jechuudha. Inni biraa maal jedhama? Pressed and filter for Lightroom jedhama. Isa as biratti argitan kana haala kanaan pressed and filter for Lightroom no? Pressed and filters for Lightroom jedhama. Isa kanallee naamiliina tokkotu itti fayyadama appilikeeshinii kana. Isa kanallee bilbila keessan keessatti calqaba haala amma dura isinitti argisiisaniin hojjechuudhaaf jechuudha download godhattanii kanallee jechuudha description box keessa isiniif kaa'aa jechuudha. Tole erga appilikeeshinii kanneen lamaan download godhattanii inni pressed sun isa kana fakkaata download erga gootan booda ni bantan jechuudha. Appilikeeshinii kana yeroo jalqabaatti yoo bantan haala kanaan isinii fida. Haala kanaan isinii bana. As keessa ka free pressed ka tahan jechuudha. Hedduutu jira orange and teal mode sky color cinematic anthem baay'een hedduun isaanii as keessa jiran jechuudha. Isin kan barbaadan normally as keessa download godhattu jechuudha. Erga haala kanaan isinii fidee as keessa bifa barbaadan halluu barbaadan jechuudha kan isin filattan normally hedduutu jira. Anamma gaggabaabsee isinitti argisiisuudhaaf jechuudha. Kunniin amma loading jedha kan banaa jiranii kunniin kan banamanidha. Isin kalarii isinitti tole wayii kan isinitti miidhagu as keessaa filattan jechuudha. Pressed kuni akka itti fayyadamtaniif kan isin fayyadudha jechuudha. As keessa kanuma isinitti tolellee haa ta'uuti download godhattan jechuudha. Mee fakkeenyaaf anammaa isa kana kiliikaa godhu. San booda haala kanaan erganaa fidee download kana tuqa as biratti tuqeeti download godhadha jechuudha. Asitti download naaf godha jechuudha. Iddoo kanatti download naaf godha jechuudha. Amma eega add gootan booda amma gara Lightroom isan deemtan jechuudha. Lightroom photo video editor san bira dhaqxan jechuudha. Kunoo Lightroom as bira jira ni banaa jechuudha. Lightroom kana amma Lightroom kana yoo baru interface kana naaf fida jechuudha. Amma suuraawwan download godhee as keessa jiru jechuudha. Achi keessaa laayitiiwwan sun jechuudha. Kalariin halluuwwan bareedaan kan oranjii ta'e kan green ta'e kan adda addaa as keessa jira jechuudha. Normally seenee mee isinitti argisiisu amma kunoo as keessa jira jechuudha. Kunniin amma fakkeenyaaf kanneen ana achirra download godhadhe jechuudha. Kan asirratti argitan kunniin hundi isaanii kan achirra download godhadheedha jechuudha. Kunoo ana achirra buufate jechuudha. As keessa jira jechuudha. Inni biraas jira kunoo kunis jira baay'eetu jira. Download katee sunniin hundi as keessa jira jechuudha. Amma duubatti deebitan yeroo tokko erga deebitanii suuraawwan kana keessaa kan isinitti miidhagee ni filattanii kanneen download gootan kana keessaa jechuudha kan isiniin miidhagee tokko ni filattanii fakkeenyaaf anamma mee isa kanaa filadhuuti. Isa kana yookaan isa kana mee haa filadhee jira. Kilik godhee bana jechuudha. San booda
as bira sarara tuqaa sadii gara gadii ilaaltu tana isiisan kilik godhee ni bana. Achi booda copy link ta'etu copy setting ta'etu jirti jechuudha. Kunoo as bira copy setting ta'etu jirti isiisan copy gootan jechuudha. Achi booda waan kan inni isinii fida normaalii isin amma iddoo mallattoo tiik taate tana raayitii tana kilik gootanii okay jettanii copy ta'eera. Ammas keessaa duubatti deebitanii eega duubatti deebitan bifa kanaan akka isinii hojjetamu waan barbaaddaniif amma suuraa gaalarii keessan keessaa filattan jechuudha. Amma as bira dhuftan jechuudha. Bakka kunoo asitti mallattoo plus icon duubaan gaalarii tajettu jirti. Ishee tana kilik gootanii bantanii amma gara gaalarii keessaniitti isin fudhata. Mee amma suuraa kanaa filadhu. Okay. Suuraa kana ni filadha. Achi booda add jedhaan. Okay, add godhee jira amma. Kunoo suuraan kun amma filamee jira. Isa kana kilik godhee bana jechuudha. Kunooti suuraan kuni amma maal gootanii kalarii sanitti jijjiirrachuudhaaf bakka tuqaa sadii kana dhuftan. San booda paste setting dura copy goonee amma paste setting goona. Kunoo haala kanaan nuuf jijjiireetii jira jechuudha. Kalarii biraa immoo yoo barbaanne as keessaa baana. Isa biraa bifa biraa kan daawunlood nuuf tahee jiru. Isa kana mee fakkeenyaaf yoo filadhe jechuudha. Erga filadhe booda as biratti dhufeetii copy link jedhaan. Okay, copy link godhaa jechuudha as bira dhufee. Ishee copy jettu sana kilik godha jechuudha. San booda mallattoo raayitii tana tuqaa. Amma duubatti deebi'aa. Isin kan barbaaddan hunda san keessaa erga daawunlood godhattan jechuudha. Amma suuraadhuma san biratti deebitanii suuraa san kilik erga gootan amma bakka tuqaa sadii jirtu kana tuqxan jechuudha. Ammallee copy gootan jechuudha as biratti. Paste setting kunoo haala kanaan amma kunoo isa duraarraa naaf jijjiirameetii jira jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamuudha qabdan jechuudha. San boodaas dhuftanii bakka mallattoo sheerii kana gaalarii keessan keessatti save to device jedhu kana kilik gootanii yoo bantan jechuudha. Amma suuraan keessan gaalarii keessatti save isiniif ta'e jechuudha. Suuraawwan keessan haala kanaan miidhagfachuu dandeessan jechuudha. Kanarraaf jennee kanumaa horaa bulaa deemanaa waan isiniif hin galle yoo jiraate koomentii na gaafachuu dandeessanii. Channel kiyya akkasuma immoo Facebook ni kiyya description box keessa kanaa saniin na quunnamuu dandeessanii. Kanarraaf jennee kanumaa